finfinneen hin boochuu. Hora jalaa gogsuu odaa irraa muru biyyoo fe'ataniitu cirrachatti haru coqorsa irraa haamanii dhagaa itti sararu. Gamoo ijaarte jedhanii goodoon ishee gubate dhagaan irraa hafamee sa'a namni gufate. Galmi jalaa jigee waaqa lafti muufate ormi diinqa ishee dhaallaan ayyaantummaan ishee badee hongeen itti harca'ee sanyiin marguu fi didee ilmaan ishee faffacaatee dheebuu fi beelli waade. Garuu kana hunda miidhamtus na dhukkube hin jenne qooqa bultee orma soortii garraamidha finfinneen. Namaa horii nyaatamtee alagaan ishee gurguree akka dararamteen alaamanne ishee daaree namni isheef dubbatu obbo Ida'oo ture har'a yoo inni du'u finfinneen hin boochuure. Beekaa dhugaaf dhaabbatu kan rabbi hayyummaa muude obbo Ida'oo miti nuu isa dhabetu bade. Kanaaf boochi finfinneen guggufattee jilbaa cabdee isa haqa isheef dhaabbatu Ida'oo boruu dhabde. Eeyyee bo'uu qabdi isa keessi ishee gubatu Ida'oo boruu du'eera inni dhibee ishee dubbatu. Boolla saadaa diinaa guutu biyyoon itti salphatu. Boolla saadaa diinaa guutu biyyoon itti salphatu.